Rakkooleen nageenyaa uumaman marii fi waliigalteen furmaataa akka argachuu qaban miseensonni mana maree bulchiinsa sablammii Oromoo himan. Muntaa Rashiid dabalatasaa akka tanutti qindeessiteetti. Sababa walitti bu'iinsaanii fi dhabama nageenyaan addunyaa irratti namoonni miiliyoonaan lakkaa'aman buufata godaantootaa keessa kan jiraatan ta'uu kan galmaa'edha. Akka biyya keenyaattis naannolee garaagaraatti dhabamuu nageenyaatiin misoomni barnootaa, eegumsa fayyaa, guddina dinagdee fi hawaasummaa irratti dhiibbaa geessaa jiraachuu miseensonni mana maree naannoo Amaaraa bulchiinsa sablammii Oromoo ni dubbatu. Dhaabbileen barnootadha. Barbadaa'uun ijoolleen gara mana barnootaa akka hin deemne ittisa garaagaraa taasisuudhaan qaama finxaleeyyii naannoo kana keessa socho'uun raawwatamaa jiraatudha kan qoranne. Kan miidhamu jalqaba dinagdee biyyatu miidhama. Lammata misooma hawaasummaatu miidhama. Misooma hawaasummaa, misooma humna namaa, misooma fayyaadha. Kanatu miidhama. Kana wajjin wal qabatee rakkoo guddaan naannoo kana keessatti uumamaatee akka jiru baroota darban keessatti godinaalee garaagaraa irratti arguu danda'amee jira. Haala barbaadamuun gadi bu'amee misooma waliigalaa jiru hojjechiisuudhaafis rakkoon adda addaa qunnamaa ture. Haadholiin dahaaf gara mana yaalaa akka hin deemne walumaa galatti karoorri karoorfame haala karoorfameen uummata bira akka hin geenye rakkoon nageenyaa gufuu ta'aati kan ture. Dhugaa dubbachuudhaaf hawaasa kanarratti miidhaan ga'aa jiru lakkaa'ameen dhumu. Hojiin tokko inuma jira. Garuu ammas taanaan dhiifamee irratti hojjetamaa hin jiru. Gama mootummaatiinis wantooti ciniinamanii hojjetamuu qaban ni jiran jechaadha. Eenyuma irrattuu olaantummaa seeraa kabachiisuu qaba jechaadha. Maqaa seera kabachiisuutiin hawaasni miidhamuu hin qabu. Baadiyyaa irratti manneen barnootaa baay'een baruuf barsiisuun irra jiru rakkisaadhas yaaddessaadhas. Dhiibbaan isaan uuman baay'ee guddaadha jechaadha. Nageenyi waaraa ta'ee jiraachuu fi mirkanaa'uun guddina dinagdee biyyaa ariifachiisuu keessatti shoora olaanaa taphata. Kanaanis mootummaan rakkoo siyaasaa Itoophiyaa mudate mariin hiikuuf hojjetaa tureera, ammas hojjetamaa jira jedhan miseensonni mana maree naannichaa. Dubbiin dubbii qabatama qabu gaaf taate furmaatiin isaadha. Qabatama ka'urraa ka'amee mariidhaan dhimmoota san hiikuu wajjiniin dhimma wal qabatudha. Amman tana naannoo kana keessatti wanti mul'ataatii jiru baroota darban keessatti akka paartiittis akka mootummaattis waamichi nageenyaa godhamaatiidha kan jiru. Inni guddaan karaan nageenyin ittiin dhufuun mariidha, waliin dubbatuudha. Xarapheeza irratti namni rakkoon qaba jedhu dhiheeffatee rakkoo sana irratti marii taasisuudha. Nageenyatis kan dhufuu danda'u gama kanaan akkasitti mariidhaan rakkoo jiru irratti marihatuudhaan kan dhufuudha. Qawweedhaan nageenyin hiikatu hin jiru. Afamuuziidhaan afaan qawweetiin mootummaa garagalchuu bira darbeera biyyi keenya. Mana maree naannoo Amaaraatti tasgabbiin nageenyaa naannoo kana akka argamu adda dureedhaan hojjechaati kan ture. Kana yeroo jennu koreen dhaabbataa godinaalee adda addaa rakkoon nageenyaa toosa deeggara wanni jedhin gadi bu'ee uummata mariisuudhaan ajandaawwan adda addaa ajandaa godhachuudhaan waa'ee nageenyaa kophaatti ajandaa godhachuudhaan mariin godhamee uummanni nageenya isaatis waardiyyaa akka ta'u miseensi mana maree hamma gadii jiru nageenyaaf akka waardiyyaa ta'u kallattiiwwan adda addaa nageenya fidan dabarsuudhaan qaama raawwachiistuu isa san akka hojjetu gochuudhaan yeroo rakkoo keessatti illee miseensa mana maree naannoo walitti qabuudhaan kallattii adda addaa nageenya fidu dabarsaati kan ture. Kana keessatti manni maree naannoodha gahee guddaadha kan qabu. Akkuma beekamu manni maree naannoo Amaaraas ta'e akkuma biyyaatti wal dhabdiileen achiisas jiru bifa nagaatiin akka furamuuf mootummaan harka dheeraa diriirfatee nagaadhaaf waamicha yeroo garaagaraatti gochaatee as ga'e ammas gochaatti jira. Adeemsa kana keessatti mootummaanis hawaasnis fayyadamoo ta'aniidha jedheen yaada. Afaan qawweetiin furra jedhanii bosonatti galanis cabiinsa jiru irratti waliigaluudhaaf qofa osoo hin ta'in rakkoo jiru madda isaarraa hiikuudhaaf waliigalamee deemuu keessatti hojiileen baay'een hojjetamaa jira. Nageenya waaressuuf qaamni hundi gahee isaa bahachuu qabus jedhaniiru.